Obboleettiin teenye tun. Ani biyya Su'uudii tana keessaa ama 8n taa'ee sayleessaa itti tarkaanfachaatiin jira jette, dhaggeeffadhaami. Amat walumaa gala ama 9uma jaami biyya Su'uudii keessa. Obboleettiin tun gaafa ama 9 Su'uudii keessa jiraattu ama 9tti dhuftu, beekadhaa, umriin siidha. Ama 9tti dhuftu. Odoo 9 taate illee amata 18 jechuudha. Yoo gaafa dhuftu ama 20 taate, obboliin tuni amata 30f taatii, amata 30f deemti jechuudha. Dhaggeeffadhaa, shamarran akkam jettu obboleettiin teenye tun. Duuba amata saylaniin as keessa jiru kana gartee karaa heerumaatti fuula garangallee jetti. Wanni waan kana na dhorke, waanin bakka adda addaa dhaqee qunnamtii namaa wajjin wal godhee, ganda namaallee warra gandaa kana beekuu fi kanan beene jidduu aruuza adda addaa na afeeranii waan hin dhiquuf jecha, waa hedduun waan gartee heeruma nama jibbisiisuun arkaa. Namoonni kuni gariin intala fuudhu tana maallaqa isin qabdu jala deemee gaafatee, amma meeqaas jirti, maal qabdi, odeeffatee fuudha. Gariin ammoo akkatti wal fuudhaniifu wal fuudhaniituma baatii takka booda addaan yaa'an huma jaan. Gaafaan haala akkanaa arkeen, duuba rabbii kiyyaaf kakadhee akkaan ani biyya Su'uudii tana keessatti hin heerumne if cancalee, if qoranya'ee, lubbuu tiyyarratti irbuu kaayee, yooniifin biyya tana keessatti kan heerumuu ta'ellee abbaa kiyyaan heerumaan jedhe. Walciyaadu billah. Dhaggeeffadhame. Duuba kanarrattiin akkaan hin heerumne Su'uudii keessatti je'ee maqaa rabbiitiin kakadhe. Ani gaarraan tana akkumaan duraan jeetti amata sayleessaa keessaan jira. Umriin tiyya duuba ani irraa akkuma isinuu haasawa kiyyarraa isiniif galutti, umriin tiyya guyyarraa irrachaa deemti malee wani naa dabalamaa jiru hin jiru. Yooniin biyya tana keessattiin heeruma kanin ji'u, biyya dhaqeetiin biyyattiin heeruma yoo kanin ji'u taate, haala biyya teenya keessa rakkoo adda addaa karaa hundaan waan deemaa jiru isin cufti ni beeytan. Tanaafiin biyyalee dhaqee heerumuu feene. Yoon asittiin heeruma kanin ji'u taate, odoon fedheen nama hedduu halkanii guyyaa na gaafachuudhaan kopheen meeqa isaanii irratti dhumtee numa heerume jedhanii qaadhimallee hedduun qaba. Garuufuu amma gaa eega haalli biyyaatis akkas ta'e, karaa gartee waanin duraan dallaya natti biyya tana keessattiin heerumu ji'a kana cufaahu mee irra tarkaanfadhee asumatti heerumuudhaan fedha. Mee kakuu tiyya tanaaf maal naa dhaamtanii jetti obboleettiin teenya. Deebisaan tantee, yaa obboleettii teenya ta duraatii, intala teenya. Waa hunda jarjartee afaaniin jechuu odoo dhabdee, akkanumatti karaa lafa jalaatiin rakkoo akkanaatiin qaba jettee hayyootaa fi ulamaa'ota illee haa ta'uu gaafattee, odoonii fi qilleensa addunyaa irratti if gabbaasuu baattee gaarii. Garuu immoo warri akka keetii waan hin dhabamneef jecha akka qaraatii sirraa fudhataniif gabaasaa nuu galchuun hedduu waan nu gammachiisu. Ta duraati wanni isin jennu, rabbuma tokkicha gartee dhabamarraa si argamsiise, ka sammuu sii kenne galatoonfadhu. Ta lammee tokkoffaa, amata 9 sirra kutee dubbii tanan irraanfatin biyya alaatti. Umrii tee gaafa dhufte rabbumaa beeka. Akkuma san rabbiin si beeksisuu irratti galatoonfadhu rabbii kan kee. Umriin tiyya guyyarraa guyyatti irrachaa deemti. Ani intala dhalaati. Yoo yeroo gartee barbaachiftu, yeroo xuriin laguu intalti dhalaa qabdu keessatti heerumee yooniifin ilmoo lafan kaayin, yeroo na dabarti jettee beekuu keetiif rabbi galatoonfadhu lammeessaadha. Sadeessaa, ati immoo biyya Suudii keessatti heerumuurraa kakachuu kan kee, yoon heerumellee nama agarte akka abbaa heerumeeti jechuun kee dogongora gurguddaa, waan gartee rabbiilleen jechuu sirraan jaalanne kana. Jecha kee afaan kee lulluqqadhu, suwaakkadhu, rabbii kee araarama kadhu. Afreessaa, duuba ar'an tanaa bultii jaala jaaruu fedhuu keetiif karaa cufa laaltee hulaan sitti dukkanooytee, hayaanni kee waan guyyarraa guyyatti umriin deemaa jirtuuf malarraa qabachuu wallaaltee karaa kanatti iyyannaa galfachuu keetiifis galatooni. Shaniisa. Sheenawuu keetiif fuuni kuni yoon ammaan sana hin heerumne, yoo yeroon gartee arihu qabu dheessuu bahu tanatti ilmoo lafan keenye kan ammaan duraatu sheenaan na jira. Se'illaa jiruun ilma namaa Rabbi harka jirti. Rabbiin tokkotti rakkisaa, tokkotti bal'isa. Rizqiin tiyyaa fi ta namaa tokkoo miti. Maaltu kana keessa na galche jettee if qeeqxee if keessa deebi'uu keetiif Rabbi sirraa haa jaalatu. Amma nuti intala teenya wanni siin jennu. Bultii jaaruu kee bultii namaatti rarraasuun kee dogongora guddaa, dogongora irraa oliiti. Maaliif jiruu teessanitti rarraasuun yoo ummanni gartee ati gartu nama lamaa fi sadii afur shan bira waan kutu rabbumaa beeka. Warri ati garte kun duuba wanni sirraa hafe sa ummanni kun jiruu isaanii irra tana maal irratti jiruu tana jaaran? Islaamummaa irratti moo, aadaa irratti moo, jiruu guyyaa keessaati warra garteen wal tahee wal heerumnee baatii lamaa fi sadii wajji jiraannu kan addayyaa nafaa warra jiru jira. Warri ati garte kun warra isaaniitti if qisaa if qiyaaftee bultii tee tana yeroo fi dabarsuun kee waan garte hedduu nama rifachiisu irraa. Rabbii Khaaliqa kee irraanfachuun kan kee, ilmi namaa kun cufti wahuma Rabbiin isaaf qoode nyaata, kanuma Rabbiin isaaf qoode heerumti. Meeqaatiitu asitti gartee bultii ijaarratee gammachuu waliin jira? Meeqaatiitu wallolullee walitti fayyee wajjin jiraata? Tuni sunnatullaahi fi khalqii, wahuma Rabbiin ganama azala dabarsee. Duuba tanaaf wanni isin jennu ta duraati, ati gartee Rabbi kee galatoonfadhu, umriin kiyya na deemaa jirtii, yeroo tan haadha qabadhu jechuudhaaf iyyannaa gudurfattee karaa keenyatti iyyannaa galfattee bultii jaaruun amma si dhagayamtee, garuu wanni si dura dhaabbatee dallaya bultii jaaruu si dhoorkaa jiru kakuu gartee irraa kakattee saniif malli kiyyaa maali jechuu gaafachuudha. Duuba tanaaf jecha wanni isin jennu, yaa intala teenya, ta duraati kaffaaraa kakuu keetiif huma takka sirratti hin jiru, nam 10 qofa nyaachifta. Nama 10 qofa nyaachifta. Ammoo nyaachisuun duratti wanni sirra jiru gabra ataqu. Arra gabri ataqan hin jiru. Sigalee ta lammeessaa hoo maali? Nama 10 nyaachisu. Feetu hiraata, feetu laaqana. Yoo feetees midhaan jiraa, nama 10f kiiloo takkaa cinaa, kiiloo takkaa cinaa nam 10f yoo kennite kiiloo 15 ta'a midhaan jiraan. Ta lammeessaati bultii jaaruu keetiif waa hunda dura ija guduunfadhu, karaa Rabbii keetii garagalu garagaliiti rakaa lama istikhaaraa salaata jedhan salaati, Rabbii keetiin marihadhu. Achi boodaan gabrootan Rabbii dhiiraa fi dhalaa keessallee nama gaggaarii jira, isaaniin marihadhuuti bultii kee jaari. Rabbiin faaga gaarii irra si haa kaayu. Kasin aarsine kasin darsine Rabbiin sitti haa qabu. Ka Rabbii beeku, ka masgida beeku, ka ibaadaa godhatu, ka shaanxaa kee hin eyne, ka gartee naddalage jee mana keessa hin teenye Rabbi si haa dhaqqabu. Ka jaalattu, ka si jaalatu, ka diin irratti waliin jiraattan Rabbiin si haa qunnamsiisu sin jenna gama keenya. Iyyannaan lammeessaa.